Akkam jirtu hordoftoota keenya sagantaa tamsaasa kallattii feesbuukii BBC afaan oromoo har'aaf beellamannee qabannee dhiyaanneeti kan jiru mata dureen marii keenya filannoo biyyaalessa Itoophiyaa marsaa jaaffaa fi heera mootummaa hiikuu kan jedhu irratti kan xiyyeeffatudha. Itoophiyaan sababa koronaa vaayirasiitiin filannoo biyyaalessaa waliigalaa dabarsuun ishee ni yaadatama. Akkasumas labsii yeroo muddamaa labsameeti kan ture kana hordofee heera biyyittii irra rakkoon akka hin geenyeetiif qabxiileen afur ogeessotaatiin qoratamee akka dhiyaate ni yaadatama. Isaan keessaati inni jalqabaa mana maree bittinsuu, kabiraatii heera mootummaa hiikuu, inni sadaffaan immoo heera mootummaa fooyyessuu fi kan biraan labsii yeroo muddamaa labsuu kan jedhu irratti akka ta'e ni yaadatama. Isaan keessaati egaa manni maree walgaggeessa irratti heera mootummaa kana gara hiikuutti murtoo dabarseeti kan ture. Kana wajjiniitiin walqabatees gumiin calallii heeraa aadde Maazaa Ashannaafiitiin dursamu mana maree federeeshinii wajjiniitiin ta'uun akka dhimma kanarratti hojjetu taasifameeti kan ture. Heera hiikuu kana ilaalchisee keessummaan koo har'aa Ameerikaa kutaa Virginia The Washington and Lee University School of Law irraati Dr. Henok Gabbisaati. Dr. baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eedde Zalaalam. Tole marii keenya haa eegalluuti mee keewwata akka hiikamu murtaa'etti osoo hin darbiin dura yeroo garaagaraa miidiyaalee garaagaraa irratti murtoo manni maree Itoophiyaa dabarse kun sirrii akka hin taane qeeqaa turte. Dhimmi kun maalirraa kan ka'edha yookaan maddisaa maali? Tokkoffaa yeroo ammaatti haala biyyattiin keessa jirtu yoo ilaalle haala qaama tokko qofaan yookaan immoo jaarmaya siyaasaa aangoorra jiru qofaan kan furmaata argatu ta'uu hin danda'u. Manni maree tokko turtii aangoorra qabu waggaa shan keessatti kan xumuru yoo ta'e saniin booda rakkoo fayyaa waliin walqabatee filannoo dheeressuu wanta jedhu dhimma qaama tokkootu hin taane dhimma qaama hundumaati. Isa kanaaf immoo heerri maal jedhaa? Heera keessa furmaanni jiraachuu danda'u maali? Rakkoo kanaaf heera duwwaadha moo furmaata siyaasaas barbaaduun ni danda'ama? Furmaata heeraatiif seeraa kana walitti qabne hybrid solution kan jennuun heera keessaa barbaaduu ni dandeenya kana heerri authorize nu gochuu ni danda'a falmii jedhu waan beekamnuuf wanti nuyi qeeqaa turre haga ammaatti sababni inni guddaan rakkoon jiru rakkoo biyyoolessaati. Rakkoo biyyoolessaatiif immoo qaama aangoo siyaasaa qabu tokko duwwaadhaan ta'uu hin qabu. Biyyi sun biyya namoota hundumaati. Biyya mormitootaati. Biyya mootummaa aangoo irra jiruuti. Kanaaf rakkoo biyyoolessaatiif furmaata biyyoolessaatu barbaachisa. Kanas immoo kan gaggeessu heera mataasaa keessa furmaatni siyaasaa dabalatus ni jira. Qaama hundumaa hirmaachisuu qaba. Kan jedhurraa ka'uudhaan qeeqaa turree jechuudha gama ogummaatiin. Tole heera hiikuu murtoon jedhu kun gama heeraatiin rakkoo qabaatu ni jira. Keewwata hiikamanis murteessaniiti kan isaan jiranii. Keewwata 54, 58 fi akkasuma 93 akka hiikamuutiif mana maree federeeshiniitiif darbeeti kan jiru. Dhimmi kun hiikamuunsaa kana heera mootummaatiin kan faallessu yookaan kan diigu ni qabaata? Tokkoffaa. Akkaataan heera itti hiikan haala adda addaa qaba yookaan immoo adeemsa adda addaa qaba. Yoo akkuma dhimma nama tokkoo yookaan dhimma abbaa tokkootiin ilaalama yoo ta'e yookaan immoo dhimmi kun dhimma nama dhuunfaa yookaan dhimma qaama dhuunfaa yoo ta'e heera hiikanii hiikootti kennuun ni danda'ama. Asirratti garuu tokkoffaa rakkoonni guddaa kan uume manni maree bakka bu'oota uummataa heera nuuf hiikaatuun jenne gaaffiin isaanii ilaalcha yookaan immoo yaada ogummaa keessan gaaffii kana irratti nuu kennaa keewwata 54, 58 fi 93 irratti yoo manni maree aangoonsaa dhume yookaan turtiinsaa yoo dhume sababa labsii hatattamaatiin immoo biyyi tokko filannoo gaggeessu yoo hin dandeenye maaltu ta'a? Isa kanaaf murtii heeraa nuu kennaa kan jedhu tun taane gaaffiin gaafatame yaada ogummaa keessanii nuu kennaa kan jedhudha. Tokkoffaa kun yaada ogummaa kennuudhaan kan bira taramu yookaan immoo kan bira darbamu miti. Lammaffaa gumiin calallii heeraa waggaa 10 dura waa'ee dantaa addaa uummanni Oromoo yookaan immoo mootummaan Oromoo Finfinnee irratti qabu ilaalchisee mootummaan naannoo Oromiyaa yaada ogummaa keessanii nuu kennaa jedhee gaafa gaafatu lakki nuti
aangoo yaada yookaan immoo yaada ogummaarratti hundaa'e kennuu hin dandeenyu aangoo sanaa hin qabnu murtii dabarsina malee murtiin kan darbu immoo gaafa garee lama gaafa wal falmu dubbiin heeraa yoo jiraate garee lama wal falmee constitutional dispute yookaan dubbiin heeraa yoo jiraate duwwaa aangoo heeraa murtii heeraa dabarsina malee yaada heeraa hin kenninu kan jedhuun waa'ee dantaa uummanni Oromoo Finfinnee irratti qabu dhiisanii bira darban jechuudha waggaa 10. Har'a immoo as deebi'anii aangoo mootummaa dheeressuuf jecha consultancy service yookaan immoo yaada ogummaa irratti hundaa'e kennuu ni dandeenya jechuun kun inconsistency uumuu danda'e jechuudha. Kana inni lammaffaan nuyi kaasne immoo dhimmumti as keessatti hiikoo barbaachisu hin jiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa yookaan immoo paarlaaman aangoo irra kan inni turu waggaa 5 duwwaadha. Waggaan 5 gaafa raawwatu dhimmi sun achumarratti xumurama. Aangoo mana maree dheeressuun yoo barbaachise kan dheeressuu danda'u adda ma'aazaan gumii isaan walitti qabdu osoo hin taane abbootii dhimmaa biyyichaatu aangoo kana akka itti dheeressan mootummaan akkaataa itti aangoo dheereffachuu danda'u irratti mariidhaan godhu malee namni tokko kan gumii walitti qabu gumii mariisisee nama mariisisee dhimma biyyoolessaatii fi murtii kennuu hin danda'u. Kan nuyi jennagaan akka ogeessota seeraatti kan nuyi falmine ogeessota seeraa Oromootti akka nuyi itti falmine tokkoffaa aangoo. Tole dooktar gara sanatti osoo hin dhufiin dura amma gumiin kun gumiin heera qulqulleessu kun hojii jalqabeeti kan inni jiru ogeessota garaa garaa wajjiniitiin marii gaggeessaa jira. Marii isaanii kana akkamittiitiin ilaaltanii gara ogeessonni Oromoo yaada isaan dhiyeessanitti osoo hin ce'in dura gumiin kun hojiinsaa maal fakkaata? Ija ogummaatiin akkamiin ilaaltan? Kun haalawwan darban waliin wal bira qabnee gaafa ilaallu haala jajjabeeffamuu qabudha. Haala namatti tolu biyyicha keessatti haala ta'ee hin beeknedha kan ta'aa jiru. Qaama adda addaa hirmaachisuun fakkeessuudhaaf iyyuu haa ta'u malee wanta kanaan dura hin qabne yookaan immoo unprecedented kan ta'edha kan argamaa jiru. Haa ta'uutii garuu kun. Dhumarratti deemee furmaata barbaaduudhaaf tun taane fakkeessuudhaaf yookaan immoo afaan ingiliffaatiin the political performance of the constitution kan jennudha. Siyaasa fakkeessuudhaaf akka uummanni irratti mari'achaa jiru fakkeessuudhaaf ta'a yoo ta'e bakka ga'uu hin danda'u kaayyoosaa rukutuu hin danda'u. Dhuguma rakkoon biyyattii quunnamee jiru rakkoo cimaatu biyyattii quunnamee jira. Rakkoo kanaaf furmaataaf maddi. Qaama tokko ta'uu hin danda'u yookaan ogeessota tokko lama sadii duwwaa ta'uu hin danda'ani. Innumaayyuu akka keenyatti ogeessota seeraa ogeessota fayyaa qofatu hin taane namni idileen jiraataan biyya sana keessaa maal yaada? Common man yookaan immoo ordinary maniin maal yaada kan jedhullee yaadni isaanii as keessatti fudhatamuu qaba kan jedhudha kan kaasu. So sababa kanaatiif rakkoo biyyoolessaatiif rakkoo. Furmaata biyyoolessaatu barbaachisa malee rakkoo biyyattii quunnamee jiruuf furmaata nama muraasaa kan gumii calallii heeraa nama 11 kan of keessaa qabu akka waliigalaatti furmaata isaan fidaniin hin ta'u. Namoonni kun immoo qabiyyeen namoota kanaa ilaalchi namoota kanaa gama siyaasaatiin gama heeraatiin isaan qaban maal fakkaataa biyyattiin waggaa lama dura maal keessa akka turte beenna. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed. Akkamittiin akka aangootti ol ba'e beena as dhufaatii qabdi seenaa qabdi seenaa yeroo dhiyoo qabdi seenaa waggaa 5 keessatti qeerroo baay'ee qarree baay'ee akkasumas immoo ejjetoodhaa fi faannoo baay'eetu lubbuun itti darbe maaliif lubbuun isaanii itti darbe mootummaa abbaa irrummaa irraa gara mootummaa dimokiraasiitti akka ce'amuuf fedhiif dantaa uummataatu jira popular protestii darbe yoo ilaalle jechuudha kanaaf kun immoo maaliif mirkanaa'a. Filannoo biyyoolessaa kan haqa qabeessa ta'e kan dhugaa irratti hundaa'e kan dimookiraasii irratti hundaa'e walqixxummaa irratti kan hundaa'e yoo gaggeeffame biyyi sun jalqabaaf seenaa addunyaaf seenaa biyya sanaa keessatti mootummaa uummanni filateen aangoo irra baati. Har'a sababa koronaatiif filannoon uummanni taa'ee eegaa ture yoo dheeratu kan ta'e kan dheeressu namoota muummicha ministeeraa aangootti ol baase yaada isaanii. Itti hirmaatanii dheeressuu danda'u malee aangoo paarlaamaa adda ma'aazaa ashannaa fi gaafa jedhu indiviijuwaalii isa irratti xiyyeeffachuu kootu hin taane
namni dhuunfaan as dhufaatii waggaa shan darbe du'aaf ajjecha hidhaaf darara roorroo fi tumaatii uummatarra ga'aa ture namni hin beenne har'a faayidaa fi kaayyoo fi galma filannoo sanaa beekuu hin danda'u hubachuu hin danda'u. Sodaa koronaarraan qofa kan ka'e vaaliyuu yookaan immoo yaadrimee filannoo sanaa hin beekani jarri kuni kan nuyi falmaa jirruuf uummanni kan du'eef dargaggoon kan du'eef filannoo kana arguudhaaf. Filannoon kun immoo kan dheeratu yoo ta'e koronaadhaaf koronaan rakkina waan ta'eef kan dheeressuu danda'u warra seenaa warra du'anii warra seenaa uummata dararame kan beekutu dantaa san as keessa galchanii hiikoo seeraa itti kennu malee warri as dhufaatii siyaasaa uummatichaa kan waggaa lama sadii afur shan darbee hin beekne dubbachuudhaaf aangoo olaanaa qabaachuu hin qabanii kan jedhudha argumentiin keenya. Tole kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa tamsaasa kallattii feesbuukii BBC afaan oromooti kan caqasaa jirtan gaaffilee fi yaada qabdan kallattiidhaan nuuf barreessuu ni dandeessu jechuudha. Gaaffii keessan nuuf dhiyeessuu ni dandeessu qooduu fi akkasumas laayik gochuutiin immoo deeggaruu ni dandeessu jechuudha. Gama biraatiin gaaffiiwwan itti aananitti yoo ceenu waldaan idila addunyaa ogeessota seeraa oromoo dhimma heera hiikuu kanarratti maal ture kan dhiyeesse qabxiiwwan gurguddoon isin dhiyeessuudhaatiif karoorfattanii ture maal fa'ee dooktara? Qabxii gurguddaa afur barreeffama fuula 16 barreessinee yeroo isaa eegnee sagantaa isaa eegnee xalayaa al afur iimeelii barreessinee namni nutti deebi'uu dide sagalee keenya fudhachuu didanii. Sagalee keenya fudhachuu diduun isaanii mirga isaaniiti rakkina hin qabu sanaan bira dabarra. Haa ta'uutii garuu biyyi kun biyya isaanii qofaa miti biyya hunda keenyaati. Murtii affeektii nu godhu murtii fuulduree keenya irratti dhiibbaa qabaatu irratti sagalee keenya dhageessisuu danda'utu nurra jira. Kan jedhurraan ka'uudhaan qabxii arfan kun lafa keenya tokkoffaa akkuma sila tuqe gumiin calallii heeraa kun murtii heeraa kennuu ni danda'a. Yaada ogummaa. Professional opinion kennuudhaaf aangoo hin qabu. Kanammoo waa'ee dantaa Finfinnee Oromoon qabdu irratti waggaa 10 dura waan isaan jedhan irraa hubanne. Kanaaf isin basically hojiin gumii kana judicial functionidha yookaan immoo heeratu akka abbaa seeraa ta'anii heeratti hiikanii murtii humna qabu aangoo qabu dabarsu kan paarlaamaan hojiirra oolchuu qabu malee murtii ogummaa irratti hundaa'ee yaada kennuun faayidaas hin qabu. Maaliif namni kamiyyuu ogummaa isaa irratti hundaa'ee paarlaamaadhaaf yaada kennuu qaba. Paarlaamaan yaada ogummaa sana yoo fudhachuu baate maaltu ta'a? Rakkoon furamaa hin jiruu jechuudha. So tokko argumentiin keenya isa kana. Kana jechuun kan heera hiikuudhaaf yeroo ammaatti wanti gaaffii kaasu hin jiru. Isin kan gaafatamtan paarlaamaadhaan yaada ogummaa keessanii nuu kennaadha kan jedhaman. Yaada ogummaa akka kennaniif immoo heerris aangoo hin kennineefi seerri isaan labsiin isaan ittiin hundeeffamanis aangoo hin kennineef. Aangoo isaan qaban constitutional dispute yookaan immoo dubbiin heeraa gaafa jiraatu dubbiin heeraa yoom jiraata? Gaafa heerri lama heeraaf seerri gaafa walitti bu'u yookaan immoo contradict gaafa wal godhu lammaffaa immoo heerri yoo silent ta'e yookaan rakkoo tokko furmaata yoo dhabe asirratti heerri. Rakkoo kanaaf furmaata dhabeera jennee dubbachuu hin dandeenyu. Maaliif paarlaamaan waggaa shan gaafa ga'u aangoo dhaabuu qaba. Kun dandiil yookaan immoo auto constitutional rule kan jennudha. Kanaaf paarlaamaan heerri furmaata hin qabu jechuus hin dandeenyu gama kanaan. Isa kanaaf argumentii lammaffaan nuti kaasne. There is no necessity to interpret the constitution amma kan jedhudha. Gara sanatti osoo hin ce'in dura Dr. Henok qabxiilee sana niin kaasa. Akka waldaa idila addunyaa ogeessota Oromootti yaadota furmaata ta'uu qaba jettanii qaamni kun maandeetii yookaan mirga kana gochuu hin qabu jettanii erga falmii keessan dhiyeessitanii furmaata ta'uu danda'a kan isin jettan. Waliigaltee biyyaalessaa barbaachisaa jettee jalqaba irratti kaastee ture. Waliigalteen biyyaalessaa kun maali? Heera kana hin hiikan yoo ta'e qabxii guddaan rakkoo biyya kana rakkoo keessaatii baasuu kan danda'u
yeroo weerara kanaatti immoo filannoon achi isaa siiquu yeroo isaatti isaa gaggeeffamu kan jedhu irratti isaa ta'u qabxiisiin qabattanii ta'uu qaba uummata kana fayyada yookaan biyya kanaafis bu'aa guddaa qaba jettanii dhiyeessuudhaatiif irratti mari'attan akka ogeessotaatti maalin? Kanas sadarkaa sadarkaadhaan keenya falmii keenya. Falmiin keenya infaakt yaada furmaataa akka ka'aa deema. Tokkoffaa akka aangoo kanaan qabaattanii. Aangoo kana immoo qaamna jettanii kan yaaddu yoo ta'e haala kanaan hojjechuu qabdu kan jedhu lafa keenya. Kunis maanni keewwata 60 jalatti carraa guddaa tokkotu jira kan